Artisti Haacaaluu Hundeessaa Oromoo garaa raasee. Oromoo diinni qoodee gargarii faffacaasee mataa walitti dachaasee. Ilmaan Oromoo hunda keessa falaan kakaasee qabsoo irra bobbaasee qabsoo ilmaan Oromoo fuulduratti furgaasee. Du'a artistii kanaa miidiyaan bebbeekamoon Rooyitarsii fi BBC'n Al Jazeeraan addunyaadhaaf gabaase. Uummanni addunyaadhaa gaafii itti kakaatee warra kalee noobilii maqaa nagaa jedhuun nama nagaa booressu dogoggora badhaase. Abiyyoo san dhageenyaan ija lamaan babaatee hulaan kadhaa cufamte qabsoo itti finiinsaa fincaan ofirra yaase. Ramsa kee ajjeese leenca aggeeshaan qabe qeerroo fincila kaase garuu dhaabuu dadhabe. Uummata karaa nagaa sobee biyya dachaase hidha guuruu jalqabe. Reenjeritti deebi'ee foddaa TV isaati gadi ba'ee dhaadata. Akka waan lola irra loltuu booji'ee qabe. Mee maal irratti dhaadata namni kararraa dabe namni hamilee cabe. Yaa Abiyyoot kaatayee jiruu tee sodaachisi eenyuudhaan sodaachisuuf uffate reenjeri. Qabsoon ol baate seetaa dhiiga qeerroof qarreettu aangootti ol si baase. Qabsoo qeerroof qarreettu aangorraa gad si buusa tana ofitti himi jala tararii bari sitti fakkaattee tarii. Harkaan uummata kaate jiruuf jireenya kan kee keessa galchite gaafi. Carraa sadiin qabda sadiin keessaa filadhu. Yookaan akka Mangistuu yookaan akka Sadaamii yookaan akka Gaddaafii. Gaafee maastar pilaanii ibiddi gincii ka'e Oromiyaa wal gahe. Fincila diddaa gabrummaa qeerroof qarreen ol ka'e. Ilmaan Oromoo hundi keessaaf alaa wal ta'e qabsoo irra bobba'e wayyaanee lafaan dha'e. Ibiddi amboo ka'es taphatti dhaamuun ta'u. Hanga gaafiin Oromoo hundi isaa galma gayu. Hanga Jawaar Muhammad, hanga Baqqalaa Garbaa, hanga Hamzaa Booranaa. Hanga Abdii Raggaasaa, hanga Dajanee Xahaafa. Hanga ilmaan Oromoo hundi isaa hidhaa ba'u. Hanga sirra naftanyaa buqqisee lafaan dhahu. Nafti jechuun qawweedha naftanyaa jechuun nama. Nafxanyaan sanyiin qabu hojii isaan madaalama abbaa irree jedhama. Qabsoo qeerroof qarreettiin nafxanyaan ni dhabama. Warri har'a nu hidhu warri har'a nu qabu bodhinnuu hin qabama. Qabsoo jabaadhaa jama. Duubatti nun deebisu hidhaaf ajjeechaaf tumaan qabsoo finiinsa dhama. Waan nama ajaa'ibu hojii nafxanyaa lahaala. Ufumaa nu ajjeese ufumaa nu awwaala. Daba nurra dalage deebisee nurra faala. Qeerroof qarree ajjeese hinjifannoo sahaala akka ofii godhee dhahala. Humna qawwee abdatee nu sodaachisu yaala.